Akkuma beeksifamaa ture egaa guyyaan geessee albeemiin Yerusaalem kan jedhu nama Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyeetiin kan qophaa'ee har'a waldaa araaraa Naqamteetti yeroo ammaa kana eebbifamaa jira jechuudha. Egaan albeemiin kun albeema faarfannaa mata dureen isaa akkuma beeksifamaa ture Yerusaalem jedhudha jechuudha. Albeemiin kun faarfannaa tiraakii 12 ofirraa qaba. Egaa faarfannaan kun ergaa gurguddaa kan qabuu fi akka fayyisuu shakkii hin qabnu. Egaa namni Waaqayyoo biyya garaagaraa deemanii tajaajiluun akkasuma miidiyaa isaanii TV araaraa irratti tajaajiluun kan beekaman amma immoo faarfannaa Waaqayyo keessa isaanii kaa'een kunoo gara keenya dhufaniiru jechuudha. Waaqayyo baraaf jireenya isaanii haa eebbisu, akka itti eebbifamtan shakkii hin qabnu itti eebbifama. Jerusalem, Jerusalem. Egaa mata dureen isaa Yerusaalem biyya qulqullootaa jedhagaa. Akka dhageenyatti Yerusaalem biyya qulqullootaa yommuun achi yaadu lubbuun koo hin boqota jedha. Dhugaadhumatti egaa iddoo boqonnaa kan ta'e egaa lafa jireenya keenya bara baraa isa ta'e Yesuusidha jechuudha. Baay'ee akka ergaa guddaa qabuu fi waan baay'ee akka nu yaadachiisu shakkii hin qabnu. Egaa faarfannaan nama Waaqayyoo kun akkuma beeksisa isaarraa argaa jirrutti iyyuu mata duree dhumti isaa wanta baay'ee murteessaa fi wanta ijoo ta'e jechuudha. Ijoo kiristaanummaa ta'edha jechuudha. Egaa akka itti eebbifamtan dhugaadhumatti shakkii hin qabnu. Egaa yeroo kana eebba isaatu bifa ho'aa fi ajaa'iba ta'een magaalaa Naqamteetti geggeeffamaa jira. Waaqayyo sinaa eebbisuu itti eebbifama. Egaa galgala kana akkuma eebbisaa guyyaa har'aa xumureen yuutuubii waldaa araaraa irratti ni gadhiifama jennee abdannaa. Sana booda egaa biyya garaagaraatii jaallattoonnii fi hordoftoonni TV araaraa akkasumas namoonni Raajii Masaratiin jaallattan hundumtu faarfannaa isaaniitiin akka eebbifamtan shakkii hin qabnu. Egaa namni Waaqayyoo kun dhugaadhumatti faarfannaan isaan nuuf fidanii dhufan kun faarfannaa Yerusaalem keessumatti egaa baay'ee kan namatti toludha. Egaan akka itti eebbifamtan isinii dhaamnaa. Itti eebbifamaa miidiyaa keenyaaf immoo haaraa kan taatan subscribe gochuun dagatinaa. Kun miidiyaa keessan madda odeeffannoo gonfoo miidiyaadha. Shaaloom eebbifamaa.